harka fuula daawwattoota keenyaa kun oduu Oromiyaa labanitti oduu wajjin Anabdunnaa Sartufaati. Hiriirri mormii guddaan USA kutaa Waashingtan DC'tti adeemsifame guyyaa kaleessaa fulbaana 25 bara 2021 tti hiriirri mormii guddichi hawaasa Oromootiin USA kutaa Waashingtan DC'tti geggeeffame. Hiriira seena qabeessa kanarratti Oromoonni kutaalee biyyattii garaagaraa irraa dhufan hirmaatanii jiru. Balin oduu kanaa qindeeffannee jirra. Guyyaa kaleessaa fulbaana 25 bara 2021 tti hiriirri mormii guddichi hawaasa Oromootiin USA kutaa Waashingtan DC'tti geggeeffamee jira. Hiriira seena qabeessa kanarratti Oromoonni kutaalee biyyattii garaagaraa irraa dhufan hirmaatanii jiru. Hirmaattoonni hiriira kanarratti argaman dhaadannoowwan garaagaraa dhageessisaa turan. Dhaadannoowwan hiriira kana keessatti dhagahamaa turan keessa hidhamtoonni siyaasaa Oromoo hundi haa hiikkaman. Filannoon morkattoonni keessan jirre filannoo dabaati. Firii Jawaar Mohaammed, Firii Baqqala Garba, Firii Hamzaa Boranaa fi Abiy Mastigoo kan jiran keessatti argamu. Hirmaattoonni hiriira kanarratti argaman jalqaba baankii addunyaa fuulduratti dhaadannoowwan garaagaraa erga dhageessisanii booda gara US State Capitalitti maluunis dhaadannoowwan garaagaraa dhageessisanii turani. Hiriirri mormii mootummaa biyya bulchaa jiru irratti taasifamaa jiru kun bifuma wal fakkaatuun Awurooppaa, biyya Jarman, magaalaa Bavaariyaa, Munikii fi Frankfurtitti guyyoota 3 walitti dhaabame taasifamaa jira. Bifuma wal fakkaatuun Awustiraaliyaa, Meelboornitti hiriirri mormii guddaan geggeeffamee jira. Gama birootiin immoo hidhamtoonni siyaasaa Oromoo hidhaa irratti argaman duula lagannaa nyaataa erga jalqabanii guyyoota 30 gahee jira. Obbo Jawaar Mohaammed, Obbo Baqqala Garbaa, Obbo Hamzaa Boranaa fi hooggantoonni siyaasaa Oromoo mana hidhaa Qaallittii keessatti argaman duula lagannaa nyaataa erga jalqabanii guyyoota 30 gahu maatiiwwan hidhamtootaa ibsani. Obbo Baqqala Garbaa dabalate hidhamtoonni siyaasaa Oromoo lagannaa nyaataa irratti argaman kunniin ogeeyyota fayyaa dhuunfaa isaaniitiin wal'aansa akka argatan, manni murtii ajajus bulchiinsa mana hidhaa Qaallittiitiin akka hin yaalamne dhorkamuun isaanii inni yaadatama jechuun maddeen keenya nuuf gabaasanii jiru. Qondaalli mana murtii waliigalaa Oromiyaa Obbo Gonfaa Tooma naannoo Oromiyaatti murtiin manneen murtii kabajamuu dhabuun rakkoo mul'achaa jiru jiraniin balin odeeffannoo kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessina. Guyyaa kaleessaa Komishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa murtiin manneen murtii naannoo Oromiyaa kabajamuu dhabuun yaaddeessaa ta'eera jechuun ibsa baasee ture. Ibsa kana hordofuun itti gaafatamaan kominikeeshinii mana murtii waliigalaa Oromiyaa Obbo Gonfaa Tooma rakkoon kun jiraachuu erga amananii booda kan bara darbeetiin yoo wal bira qabamu garuu rakkoon kun hirdhachaa jiraachuu isaa himani. Akka Obbo Gonfaan jiranitti namoota bilisaan akka gadhiifaman murtaa'ee fi kanneen mirgi wabii eegameef gadhiisuu diduun poolisoota biratti mul'achaa jira jirani. Dabalataanis maaliif akka ajajni mana murtii hojii irra hin oolin yeroo poolisoonni gaafataman deebii qaama olaanaa irraa ajajni nuu kenname jedhu akka argatan dubbatu. Obbo Gonfaan ajaja mana murtii kabachiisuu dhabuun yakka akka ta'e kaasuun sirreeffamuu akka qabus kan dubbatan yoo ta'u, dhimma kanarratti pirezidaantii naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa dabalate qaama dhimmi ilaallatu wajjin mari'achaa jirra jedhani. Xumura irrattis seerri mootummaa naannoo Oromiyaa manneen murtii hojii abbaa seerummaa bilisaan akka hojjetaniif kan hayyamuu fi abbaan taayitaa kamuu haala murtiin itti kennamuu fi bilisummaa mana murtii irratti dhiibbaa uumuu akka hin qabne ifatti tumuu ibsan jechuun maddeen keenya nuuf gabaasanii jiru. Magaalaa Aksumitti dugugaan sanyii raawwatamu Amnestii Intarnaashinaal ibse. Amnestii Intarnaashinaal ibsa guyyaa har'aa baase keessatti naannoo Tigraayitti loltoonni Eertiraa abbaatii sadaasaa keessa guyyoota lamaan keessatti namoota dhibbootaan lakkaa'aman ajjeesuu isaanii ibsee dabalata qabna. Amnestii Intarnaashinaal ibsa guyyaa har'aa baase keessatti naannoo Tigraayitti loltoonni Eertiraa abbaatii sadaasaa keessa guyyoota lama keessatti namoota dhibbootaan lakkaa'aman ajjeesuu isaanii ibsee. Ajjeechaan jumlaa 1920 bara 2013 raawwatame kun yakka dugugaa sanyii raawwatame ta'uu akka danda'u gabaasichi ibseera. Akka gabaasni kun jedhutti ajjeechaa magaalaa Aksum keessatti raawwatameen reeffi namoota du'anii daandii irraa osoo hin kaafamin guyyoota hedduu turuufi waraabessaan nyaatamu namni jaan arge tokko himeera jedhanii. Itoophiyaa fi Eertiraan loltoonni Eertiraa Tigraay keessa galuu isaanii ifatti kan waakkatan yoo ta'u gabaasa Amnestii Intarnaashinaal kanarratti ammoo hangammaatti deebiin kennan hin jiru. Gabaasni Amnestii Intarnaashinaal kun toorri kominikeeshinii waan addaan citee turee fi Tigraay seenuun rakkisaa waan tureef yeroo walitti bu'insaasan wantoota raawwataman odeeffannoo argachuun rakkisaa ta'e tureera jedhanii
dabalataanis tajaajilli ibsaa fi bilbilaa aksum turem walitti bu'iinsa eegalee guyyama jalqabaa daancitee ture jiranii xumura irrattis bu'aa qorannoo kana deetaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa fi dubbihimaa garee labsii yeroo muddamaa dhimma kana hordofuu kan ta'an ambaasaaddar Redwaan Huseeniif akka dhiyeessee deebii hin argatin Amnesty International dubbata. Gama birootiin immoo gabaasa Amnesty International baase kana ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yimaaneh Gabra Masqal kuffisee jira. Obbo Yimaaneh fuula Tiwutaraa isaa irratti namoonni ragaaf gabaasa kana irratti dubbifaman namoota biyya Suudaanitti baqatanii kaampii Hamdayaata keessatti argamanidha. Namoonni kun immoo hedduun isaanii miseensota milishaa ajjeechaa magaalaa Maykadiraatti raawwatame irratti hirmaachuudhaan dhiyeessanii gara Suudaan baqatanidha jedhe. Bu'uureessitoonnii fi qondaaltonni olaanoon TPLF yeroo arfaffaaf mana murtiitti dhiyaatanii obbo Subhaat Naggaa fi obbo Abbaay Walduu dabalatee qondaaltonni TPLF shakkamanii hidhaa irratti argaman guyyaa har'aa yeroo arfaffaaf mana murtii sadarkaa jalqabaa federaalaatti dhiyaachuun gabaafamee gabaasa dabalataa qabna. Obbo Subhaat Naggaa fi obbo Abbaay Walduu dabalatee qondaaltonni TPLF duraanii shakkaman hidhaa irratti argaman guyyaa har'aa yeroo arfaffaaf mana murtii sadarkaa jalqabaa federaalaatti dhiyaachuun gabaafame. Poolisiin qorannoo kana geggeessaa jiru jecha ragaa namoota 85 fi ragoota sanadaa 200 ol qopheessuu isaa dhaddachaaf kan ibsu yoo ta'u sanadoota ragaa walitti qabaman kanneen biroo afaan hiiksisee akka dhiyeessuuf manni murtii yeroo akka kennuuf gaafatee jira. Abukaatoon shakkamtoota ammoo ka'umsii akka ittiin shakkamanii osoo hin dhiyaatin beellama dabalataa gaafachuun sirrii miti jechuun falmanis manni murtichaa poolisiin guyyoota 13 keessatti ragaalee sanadaa afan walqixxeessuunifi shakkamtoota sadarkaa yakka isaaniitiin adda baasee akka dhiyeessu ayyamu gabaafamee jira. Gama birootiin immoo iyyannoo obbo Subhaat Naggaa ogeeyyota dhuunfaatiin wal'aansa akka argatuuf gaafateen ogeeyyonni fayyaa dhuunfaa isaanii mana hidhaatti argamuun akka wal'aansi goramuuf manni murtii ayyamu gabaafame jechuun maddeen keenya nuuf gabaasanii jiru. Igaan akkam jirtu daawwattoota miidiyaa Oromiyaa 11 oduun har'aaf qabnu kanuma turtii gaarii.